Mucaan tee akkami? Ati maal isaanitti yoo maal jedhan nama gaafatani? Duba akkamiin si gaafata? Jaartii tiyya ani. Jaartii tee nagaatti Kootu rabbi sodaadhu kootu. isima san qabadhu siif haa bal'attu. Waan taate ofirraa bobboonee qaama kiyya dhiqadhee sanaas aadaa horaa kakaan jee jaarsi kiyya dharaa nama gubbaatti jaarsi bira bulin. Ajaa'iba godhu. Silachaatti siif haa bal'attu. Siif haa bal'attu. Akkamitti jirurra? Maalii jirurra? Baay'ee jirurra. Jaartiin jeetti koo eessa kuttata? Karaa isin kuttee garreetiin nurraa dhiisii ka isiitiin hin kaa. Haa akkamittiin dhiisa tokko? Nurraa dhiisii siin jedhe. Haa isin gaafa dura deebi deebii naa kan irra dura. Jaalala sii malee ta nama biraan qabduuti. Mana jira siin jedhee mana jiramu jaartuma isaa ta balaa san qabatee taa'u. Sagalee isaaniitiin dhaga'u jira akka amma akkamittiin ol seenu beekamii jeetiin ol seenu hulaa cufatanii jiranii. Maal haasa'u jira isa waa'ee biyyaa haasa'u jiranii. Ittiin seenaa akka dhaga'umaa jira. Nama biraa malee jaartii ta'an malee tan biraa naqartu jaartii tan ta'e aanuma isima gaafachaan oliin. Akkam jechuun jirtiinsa jaartii tee tammaa gaafatteettiin amma ittiin ol seenaa dhaabbuga. Anuma bara wanni isa jiru mita. Isiis gaafadhe malee akka waan biraa na haasoftu fi kan inni si gaafatu. Ajaa'ibuma osmee. Naa deemsa hawaanii siin jiru Hin argine sin ji'a bara. Haa inumaa lolaan sanuu. Maalumaan dhagaarra nuu. Eenyu? Haa dhuftee? Dhufee humna ni jira bara. Haa akkami? Hin jirtu siin jechuun jirtiisa. Ha'ee barraa gaafadheetiin caal caaluma heeraatti numaa gaafuma Hin jiru takka. humna ni jira yoo hin du'e. Haa. Hin jirtu. Hin Haa jirtu kun siin dhagayaa bara. amma isumaas ta'e kanaati fuutee dheeraa awwaalti cuudha silaa afaanumatti. Hin jirtu siin jechuun jirtiin. Ee abadan numa hin jirtu isiin caal dheeraa. Ni duute siin jette. Akka nama dhalaan si lallabtu khayrii waliin qabdu. Way ajaa'ibummaa. Simaatu si goggube jaarsa taatu walitti qabna maal si goggube si. Usmeen jaarsi Asxaallaa. jaarsi kiyya. Maal fakkaata? Akkiin jeeti. Ati kami kaa nagee qabdu. Nagee akkam? Fayya qabdu. Mirkaan. Tana nurraa dhiisiti. Akkanuma akkanuma godhattiiti. Amalla amalla keessan bartu waan isa dhalaan isin amalan dhabdan akka mala akkana kana isin. Laal anaa feeti amma akkuma afaan Oromoo saniiti. Ati kami ka biraa nagee qabdu. Mirkaan hoo. Nagee qabdaani? Hundoo keessa jirti. Onumaa oddee uchi gara galtee barnurraa. Dhiisi danda'a isiiti. Hayi. Isiin si bira jirtii mee idile reefu? Ee oddura jira kaa. Ammaan. Mee hayi bishaan fidi mee hayi gabbayi. Si dhufte argadhu kaa si bira jirti. Hayi ambar isin lamaan kun naa jaarti dhaabar kaniin fadhe ari'ee kaniin fadhe ergachuun dirqama kiyya. Hayi. Ta'isi ta'isi. Akkiin jeeti ati nagee qabda. Maaliif nan barbaadin ati? Hayi jechuun kaasumaa kun. Ambar na aarsiteetiin ganamaan kutee bar. Maaliin si booda? Ati na aarsine isiin na aarsee ganamaan lakkaateetiin kutee bar. Maal hin godhamu Khayriin qabdu bikka hunda nu dura dhaabbatti bikka hunda jaarinaaf jaarsa walitti dhiisuu diddee numa jirti. Jeeti. Haa. Amma isii tana laal amma ergitee isiin nutti hin dhuftu hin deebitu beekee kayitiin huccuu jijjiirradhee babbareedee dhufee mana kiyya dhayna. Arraa gubachaa waltu. Haaya deemi shaashaa adii hogga. Hayyee shaashaa jeetiin babbareedee hin dhufaa. Haaya siin egaa Baasuma qaban hawaa akkamiin numaa caaluma itteetuma kaatee hayi isaan lamaan jaartiifiin qabaanumaa isiin dhufnaan irraa ooddee numaa achi gagalchisanumaa. Waan numaa isaan itti dhadhaateetiin bar mi'aayee akka ajaa'ibaa kana jira hoyi hayi mi'aayee kaawoo hayi kana achi maali maali honnummaan hin fedhu sanumaa. Rooza eessa kuttisa? Hoo. Hayi giddee hayi. Isin ergadhee bar jechuun za'a takka teessee maali gaarii fuutanaas akka nama fuula guutuu cukuttee maali isa? Maal inni fuula guutuuf? Hayi mootaan dhufuudhaaf akkana fuula guurtaa? Maal na qabate ani. Garuu akkanuma. Maal balte? Hayi. Womana ati baantuun baana. Sii dhuftee kalaas dubbiin irraa dhaabi dubbii takkaan fedhan amma yoo naachi. Ka barbaaddu sii dhuftee tiniin jirtii mire. Ka barbaaddu haaya atis bar naa jaartiidha isiin naaf jaartii bar akkam isa ka barbaaddu jettuna. Jaartii ta'uu garuu siin kaanne jaalalti qixxatti bareeddi malee akka ittiin bareeddu. Haaya akkam jechuu kan sila. Akka ati jaalattu kanatti garuu isiin si jaalatti. Kana shikii qabu kam shakkuma takka hin qabu akkam akkam irra dhalta. Hundaafuu waliin garraayee bareeda. Ati kana hunda maaliif irraa akkanatti maal irraa hubattee itti kana na gaafattu? Hubadheen qabu garuu ijaanuu mul'ata. Haaya eega ijaan mul'atee haa akkuma qaba ka ijaan qabanisi. Ijaan arguu jechuun mush iji sanaa miti sammuudha malee. Dhuga itti eeggam. Fagoo kan hundaa maaltu soofee miti mee hundaa irraa fadhi. Maaltu maal ta'e? Kan hundaa irraanfadhu kan jechuun. Nyaatte. Kunoo maali kana wanti nuti? Akkanaa miti godina. Akkaan asii waliin agarreen addunyaa fa'aa kanatti rabbi wal nu barsiise. Ati maal si jechuu jirta? Asii mataa si dhukkubsu jirtii mi? Jechuun uummata akka takka walitti haasa'u jirra beekte. Akkasitti maaliin jaabar ani furruqii tana maali isa isin lachuu? Maali cinquma takka hin dhabdanii isin yeroo yeroo hunda lolummaa fi ooddumaa fi yaalii deemuu takka maali isa isin harkaan difadha kaa maali isin? Dalagaa isiiti. Hawween irraa agartee? Hayi baran takka isiinumaa ajaa'ibna taatee takka isiinumaa hin garreeni. Dalagaa isiiti si mudaafadhu. Hokkofli malee akkanumatti gisee isin dhuftee haaruun qabdu isin lamaan naaf jaartidha isin. Akkami ammaa? Akkam isa? Akkami? Hin boonne? Hin bareedne? Bareeddee jirta. Hinaafteen ammaas? Maaltu na hinaafsisa? Innaa hinaaffaa if gubuuf deemtaa barsiin harka. Maal hinaafa yaate? Taa akka ta'e kanarraa hinaafa? Ati amma hin hinaafte hin hinaafte jettami. Ani si duraan argeetiin si duraan quufee waan hundaa maaliin irraa hinaafa? Si malee ka amma dhufteetiin hudduu fi samii wal isheen qatte. Ani moo si fakkaatte hinaa hinaaffaa gubadhu gaamma akkattiin bira ta'a akkam taate gaa achi fagaadhu taate hayi mee gabbayyuu nurraa xiqqishu ni haasofna hayi yoo bareeduu beekte kafiyya kana bareedii kottu if cinaa si haala. Mee tarii sanii miti. Jechuun kan amma isiin beekadhu naaf jaartidha. Kaayibii osoo hin ta'in isiin haasuma ta'e Dhaha. Saniifuu kaamee wal hinaafsituun sirrii ni beekta. Atis hin hinaafin. Si galee? Ammoo walitti fuula guurina taniin siimu keessaa fo'ati. Anirraa miskiina na jaa. Keessaa fo'ati? Ee anaa manarraa qooftee amma isii fuutee keessaa fo'ati naan jee. Ayi akkamitti sirraa qofa intala sirraan qofa akkami gaa waa sirraa qofa jechuun kun akkami isa akkami isa. Egaa keessaa fo'ati eessa naa barte keessaa. Bar siitu fuula guuru jira sanaaf tanaafiin wanni siin jechuudhaan. Haa siitu fuula guuree intalti gisee haraa ol seente akkanuma nagara biyya gisee isin ol seenteef fuuluma guurta achi garagalta maali akkami akkami. Tanaafuu makriin jee islachuu natti waa islachuu naaf hojjeta isin si galee saniifuu an amma isaanii tola beektan ilaal ani ilaal asiin tola malee achiin tokkollee ajoon achiin taa'e asiin irraa. Lakkii Achi Miti miti miti. Achi siqi. Akkasii miree. Achi siqi anas si biraa hin Asiin ta'u. dhufta laal. Lakki anas hin ta'u asiin hin ta'an. Walitti nafan akkasitti. Hin ta'u. Ayyoo isin lachuudhaan amma isin lachuu. Isin si biraan hin teessu anas si biraan ta'a. Isin gamana taa'u qabdi naas. Intala akkana godhatiin hoo asiin gad taa'e. Hin ta'u bootaan. Isillee nurra laalchisi. Hoo asiin taa'e akkasitti ilaalu isin lachuu. Isin Gaarii. tana isin moo isin dhiisuu baran. Isin Hoomee dhiisuu. hoomee. Isin moo. Kun akka tola malee amma nuti gizee itti cidheeti kun asiin ta'a achiin ta'a jettan akkami gaa. Maaliin ta'anas. Hayi. Samaay. Akkam saanaa akkam walisa? Saanaan bara boyfin fudhate. Saanaa duwwaa duwwaa Ittiin namni. na tumuu deemtii na fakkaattee waan. Maaliif itti Tumuu bara anaa isin wagganaa bara anaatu isin wagganaa beektani anaa isin bulchaa bara isin lachuu wal tumuu jechuun Akkasii miti. anaa isin bulchaa laa kana qofa irraa dhagaa. Saanaa qullaa kana silaaf waan akka biddeenaa fiddee as gubbaa nu keessa illee gaarii ture qullaas fiddee waan intala intala akkana dura guutuun sirrii miti illee. Ijoollee zamanaa akkuma akkuma qullaa kana keessa illee qullaa bara. Akkuma isaanii qullaa fiddu kana keessa illee qullaa. Waa fi fiddee as kaayi malee akkanatti magdin akkas keessa carku qulla qullaa kana isaan akkana gise gise gootu kana haayinumaa intaluma sodaachifte akkam. Hayi har'aan booda wanni kana hin jirtu tamam. Hayi isaanaa qullaa kee fuudhi galchi karaa maxbaqa. Hayi hayi lafa. Burcuqqoo illee kanaan bishaan. Kanaas maqaa himee. Deem karaa sasaa deem. Deem karaa maxbaqa. Deem lafa. Achiin ta'u nama hojjetu. Deem. Amma amma kam jedhe. Haa kanatti haqa keenya yoo eegde rakkoon hin jiru. Akkasii miti? Haa geessite? Kottu re. Dhufe. Asumaan taa'ee laata moggaas ilaalatanii asumaan gattaa kottu. Amma Amma haimee hiraata goona. Teessee na laayimu. akkam jira? Isin lachuu godha malee ati ati qofaa miti. Walumaan goona. Isillee qofaa miti amma asis. Walumaan goona. Walumaan kaa godha. Fayyinu. Kaa godha. Isinii fuula Inni walitti dhufaa argee dhaggeeffadhu. Hin dhufaa deemu. Akkin jeeti. Ati Musa maaliif akkana na aarsuu feete sa? Akkam isa? Akkam? Isii tana duratti maaliif akkana jette? Isiin kun bara naaf jaartii. Isiin kun bara jaartii. Akka feete haa taatu waan feete haa taatu waan feete yoo taateewu isii duratti waan takka hin jedhin siin hin jenne siimeetiin jira laa ansumaa fi isii tanaa isin dhiisu walumaaniin isin gubaan. Qoy anaa si fuudhee moo siin na fuudhe sa? Wal wal fuune lolachuu wal qabna atis na qabda anis siin qaba. Hay duuboo. Ee duboo. Hay lafumaa jechuun akkanuma lafaa kaanii waan biraa namarratti dhumarre. Ee isiin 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 fadhin isiin gaggeessina. Hay sun yaada keeti la. Anaa isin bulchanii isin na bulchanii. Waa'ee nan jedhu qofa dhaggeeffadhaa. Arraan booda. Deem. Anaatu ifi qoqqooyse duraanis beera. Kaanis tun gisee wanni jettee asii nyam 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 nyam. Nyam nyamee tanaa naa isirraa muraa wuli. Caal. Asiin hin ta'a achiin hin ta'a. As hoxxa asiin ta'a naa asiin ta'a. Akkam isa? Anaa isin bulchaa malee isin na bulchanii abadan. Numaa rabbiin takka tanumaa taamata kudha takka takka taamata 12 rabbi naa kanne. Ammaas niin dabala kaa takka tagartee taama saddeetii gartee niin dabala ammaas dirqama dirqama kun ta'uu qaba. Walitti iyyuun isin jirtu irraan booda. Dafa qonkoo waan qotan godhaa as kennaa yeey hin dhageessanii. Maal godhu jirta? Amma dhiqi guutuu isaa tokko dhiqi. Mana dhataleen tiyya waan taateef ofirraa bobboonee qaama kiyya dhiqadhee zanaa tsadaa koraa fakaan jee jaarsa kiyya maddii taashii. Arra galgala karaan teeti mana siree arra siree karaa Tiyye. Hayyee amma kana mataa adda sin banii deem. Mataa adda sin banii. Ee na duraa deemachi. Daddafii kan hunda geessitini. Shaayii buna nu dafisi anaaf jaarsa kiyya nuuf itti tamaa. Haya si adeem haya haya. Akkattiin si lama adda godhata. Adeem amma nurraa asii. Asii dubbiin uummanni naa idas dhadhaabbattee. Tanuma akkamisa mataa kanaan kalamaan isii godhe silaala. Kana dilee kanaan dalaguu danda'a amma waliin naa dhiiste amma beekaatumaan dhalaadha jee isii kabaja malee anis akkanuma jeetiin isii kabaja malee laamma mataa kanaan ta'e. Mudhiin na cittee jaarsuma akkamiin heerumne. Jaarsa dalayyuu namaan keenya. Haxatareen jaarsa kiyya mookkan. Babbareeduun qaba qaba. Of. Hin jaljalee bira dhaqa jedheetti ni fuura hojii of buusee. Hin taane dubbii. Jaarsuma beekaan jalqaba itti ifaajetti laffadhee fidanirraa fudhachuu deemti isiin xiqqoo malee yaaddu. Way mudhiin na cittee. Way eessuma kuttee. Way bareeddee. Bareeddi bareeddi tantara tareen booda. Tun dhuftu isa. Eessa qotte isa? Intal. Intala seem haa. Hokka. Nayaan taasisu. Haa eegaa. Haa. Ija tana ayya. Akkam isa? Taan. Eh? Siisa? Woy woy woy. Saniifuu gaa taanis dhufuu didde eega san taateefu deemeetiin gaa tagartee amata ta'eetiin gartee saniif dadha akkam deemee. Ani hoo jaartin teetii Ani amma si yaafneeti. Si galgalii reef. Yeroo hunda achi gargaleera maalaan. Osoo namni si yaamin akkanuma cattee seenta. Hayi. Baasuma guddaa qabdaa qabata. Harkuma kiyyaan itti fuudhatanii akkana naan ji'a. Keessaa fi kana gee bulanii hin bullee irra kophaa kiyyaan bule. Hayi ati maa achi irra gargaltee rakkisuu? Hayi akkasii yaamna ree eda. Duuba kaayee namoonni yaamuu baattee marra koo qaba. Ani kun jaartii lama qaba ani ni beektaa bara. Haa taraa waliin dabarsuu jetteeti. Eegaa jechuun dirqama ree. Waliin dabarsu. Yeroon isii haametti yeroon isii haametti isin dhufuu qabdi. Yoo isii haametti ati dhufuu qabda. Dhiifama ayyee. Akkasitti ja'i malee fuula guutuu sirraa hin tolu. Akkasiitini hundaafuu kaa. Ee barre. Ee tamam. Ee akkasii. Akkam bultan? Warra aruusaa? Nageen bultanii? Nagee nagee. Fayyaa qabdan? Alhamdulillah. Buna dhugaagaa akkamii bultiin? Ajaa'ibaati. Buna fiddee. Duuba buna fidan buna eega fiddee fufa asuma dhaabde malee akkam isa chii fiddee abbaa ta'a. Achiin isinii fitee usaa dhugaa haa amma finni wanni hin jajja'inaati. Akkami bultiin? Taatee misi? Egaa wanni shashannaqattee uffattee fitteessanii bifa. Mudhiin na gubaa bultaan dalagaatiin bulee dalagaa mana keessaa dila sanarra dhiistee. Dalagaa nama wayyoo sila. Us us sirraa hin dalaguu taa'us. Sirraa hin dalagaa. Abba bunni keetu sukkara qabu bunatti bina fidi kottu wanni sukkara fidi. Bakka amma tareen tan teetii mi'eessana isiitii miti reessanii akkana na godhu. Bara intalti aaraatti jira sukkara hungartu waa takka mee qammasi wanni karaa bira. Dambii dambii badhannatu. Wayi ajaa'ibuma dhugaati. Na dhaga'i ati jaarsa kiyya narraa fudhachuudhaaf alaa dhuftee jaarsa kiyyaan wanni hin godhatu mataa kanaan akka sirraa fuudha akkatti maal taatisa isiin Jaarsi kiyya bara awwaala ayi ofiisi fuudha bara jaarsi kiyya bara. us maaliif hin fuutee miti us us ani mataa sirraa hin fuudhin us Waldi isaaree. maaliin dhiisa Bakka Kai isa. deem kai kai deem kai Samaa akkana wal nyaachuun aboo wanta nurraa gattaayi. us na gubdee bar us ol kai lafa ol kai Aboo nurraa ol kai lafarraa nurraa achi deema. An ciqqixiyyan dadhabee dadhabee jira. kai lafarraa ol kai Kabajaa sitti goonaani waan ani kabajaa sitti godhatu beektu. Yaa ol kai kai maalirra wadaa ati immoo achuma dabee. achi Samaa ani booyi maaluma isin akkana galana gochi deemu nurraa. Maal achi Akkana deemu? isin lafa Maal achi deemu? Amala deema nurraa. Gubdee maal achi deemu? Osoo nan jiru dhalaan dhalaa intala achi deemu nurraa. Samaa aliin jedhu nurraa. Deema. Ni jira. Aboo achi gattaa nurraa. Haayima nurraa. Ni jira. Aboo gattaa dabaluu gattaa nurraa. Os kottu as bahi. Gattaa Asitti as bahi. gattaa isin Ni deemtu mana kanarraa. Ni baatu mana kanarraa. Intala achi Way aboo achi deemu nurraa. Deemu. Way sakkam godhate beerri. Kunoo moo'ee Hayi. moo'ee Aboo adii intala. moo'ee moo'ee moo'ee. Akkas hin jee ani amma siifi isaallee wal makaa dhufuu fedhu duraallee alatti Ni deemta. Borsaa sii fidi. Borsaa na sii fidi. Naas galkeessa. Hayi dhalaa nama gubbaatti jaarsi yoo bira hin bulin. Way ajaa'iba. Ajaa'iba kun. Isin lachattillee siif haa bal'attu. Siif haa bal'attu. Akkamitti? Hin deema kana. Duuba aniin kun galgalaa ganama isinuma dadhaqoo dhorkoo ani aniin kun. Ta'uun olaa borsaa fi. Duraanii dhala lama fuudhuun akkana laata. Kuti kana waliin qabdu kuti nageetti nageetti. Jaartii deemu jala deemadhu kan feetu tamooti malee. Ee ati mootee bara amma akkasii. Gin akkasii nu dubbin. Geeffadhu. Hayi isinii kun galgalaa ganama. Jala deemadhu kan Jaartii. Garra- Deem. Hai. Jaartiin Ati amma deemte? Ee, deemte. Hoqa jaartii tiyya kootu kootu. Akkam goota jaartii ta'e? As deebi. Nagaatti Kootu rabbi sodaadhu kootu. isima san qabadhu siif haa bal'attu. Karaarra taaksiin hin jirtu irra. Awwa si deemtu ammoo jireenya. Keessaafuu egaa masaanuuti akkami? Ati maal isa masaanuuti yoo maal jedhan nama gaafatani? Duba akkamiin si gaafata? Jaartii fi yaadni boyisiin. Kun ta'in kaa waan akkanaa. Mee amma sanitti dhiisiti maaliif na biraan dhufuu mana kiyya eegaan heerumsa aruuza haarayaa nama haaraya isin jettee na biraan dhuftu ati maali obboleessumaa akkamiiti? Maaliin godhaan si bira dhufa? Osoo qaalii kiyya na dhagee na dhagee osoo sin jiru na diddee deemtee heerumtee miti. Kanaafuu isumaa wajjin jiraatu dhufa maali? Hay obboleessa kiyya jeelloon akkana naa qabda. Hay waan hin fedheeun ta'uu bar waan hin fedheeun qabaadhee obboleessa kiyyaati. Waan hin fedheeun heerumeen jaaladhee wajjin jiraadha. Dhuftee na laaluu qabdaa bar waan fedheew ta'uu ati dhuftee na laaluu qabdaa waan akkanaa kana kennaa jirtu jaartii isaa qabaatu jaartii isaa qabaachuu baattu. Hiree tiyyaan na godhe heerume. Duba jaarsi fi jaalatee heerumtee na dhaga'uu diddee maaliif si godha? Kanaafuu an dhufee si laaluudhaaf yeroo hin qabu. Hay kottuu sammaattis kottu mana laaluu deemtu gabaarra godhatu. Inshaallah yeroo gadi dhufee si laala. Akkas ta'e. Boqqottee ofirra dhiyoo tana beekaatiin si taati si jaamale. Ee kan nuti.